jireenyatti sin hambisa siniin jedhe waan ta'eef nama baay'eedha. Abeet abeet. Saatii dhumaa kana irratti Waaqayyo nama baay'ee bira ga'a. Laasoo. Meexxaawoo sokorbii anaa. Kubichi si biraa hafe waanjoon sirraa cabe. Haleluuyaa. Nama haaraa taatetu as keessaa gadi baata. Likasoola. Matoo sokri velakoo vevenete velakee amana joota. Yesus Kristus gooftaadha. Haleluuyaa. Yesus Kristus gooftaadha. Yaadannali Yesus. Amma kaasee maqaa Yesus Kristus waanjoon kun si biraa kan hafe haa ta'u. Sibira kana feato, abarsi sibira kana feato. Oh, inni nagaa keenyaatu sibira kana feato. Boqonnaa keenyaatu ture sibira kana feato. Mana kee biraa sibira maqaa Yesus Kristos boqonnaa keenyaatu kan ture amma yeroo kana kaasee sibira kana feato. Amma yoo akka jedhe jira Yesus jedhe sagalee galu kaasee jira Yesus jedhe. Dabali jira Yesus jedhe maalo. Jira Yesus. Maqaa gooftaa Yesus Kristos jiraachuu Waaqayyo mana keetii haa mul'atu. Jiraachuu Waaqayyo mana keetii haa mul'atu. Abeet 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 abeet. Jiraachuu Waaqayyo dura keetii haa mul'atu. Ameen ameen ameen. Mojo kosokki avli kamara. Ela Waaqayyo takkanaan jedha. Dhagaan nama duraa garagalche jedha. Ela obboleetti dabalee zode jettu kuni dabalee zode dafi katafi zode arga kiraas dhagaa jirta. Ela Waaqayyo bitaan mirga keetii waan si lolaa jiru inda'u yeroo darbe waan si aarse tokkotu jira. Waan baay'ee si aarse tokkotu jira. Kan si dhibu waa gidduu galtee jirta. Waa gidduudha garuu bahuun dadhabde bitaan mirga keetiin ciqileessidha haamilee keessa rukuta. Kan si dhibu baga gammadde amma gooftaan gadda keensi irraanfachiisa wanta ati keessaa booda dadhabde keessaan si baasa jedha. Haleluuyaa galateeffadhaa fi Yesuus. Haleluuyaa vilaata sokopi kamani vakilo toto dabarratti amarasya. Humna dhiiga Yesus Kristos bilisa baa. Ameen ameen ameen. Af miilla kee biraaf mul'ata kee biraaf abjuu kee biraaf maqaa Yesus Kristos si biraaf. Si biraaf. Ela obboleettiin siifan jettee galtee jirtu kun abee jettuu dandeessaa laa? Nagaama. Siifan. Nageessa. Nagaa. Mataa kee irra kee humna dhiiga Yesus Kristos nama kana kan jeequ. Rifeensa mataa ishee kan gubu. Rifeensa mataa ishee kan nyaatu. Sammuu ishee irratti kan hojjetame. Sammuu ishee boqonnaa kan dhowwu. Afurri dukkanaa, afurri abbaa ormaadha. Humna dhiiga Yesus Kristos amma yeroo kana kaate kan nyaatame haa ta'u. Kan nyaatame haa ta'u maqaa Yesus Kristos namicha Naazreeti. Waame jaran ila akkas goon. Mirga keessan akkas godhaa. Maqaa Yesus Kristos hin ganna dhiifta jedhaani. Ganna dhiifta jedhaani. Ganna dhiifta jedhin. Humna dhiiga Yesus hin jedhu ofirratti raachi. Nagaa ko jedhin. Eebba ko jedhin. Mul'ata ko jedhin. Abjuu ko jedhin. Ganna dhiifta. Ganna dhiifta. Ganna dhiifta. Ganna dhiifta. Ganna dhiifta jedhin. Qoy Waaqayyo amma namoota baay'ee baasa. Harkisee baasa Waaqayyo ila. Afuura tokkotu dhaqeetu waan isaan qabe. Waan achumee isaan godhe. Hin hojjetu achumee. Ila waa godhu achumee. Hin kadhatu achuma jiru. Hin kadhachiifatu achuma jiru. Hin dubbatu achuma jiru. Hin fagaan. Waaqayyo gooftaan namoota kanan hiikanaan jedha gooftaan. Haleluuyaa. Maqaa badii qabdu, maqaa sirrii hin qabdan. Seexanni immoo sumaan dhuftee abdii isin kutti. Amma wanti kun garsin dhiifti. Isin ni qabdu. Deemsa jalqabdu. Jireenya jalqabdu. Amantiin na duukaa gara amantii malee hin ta'u. Amannaan nama amanuuf hin ta'a.
akkas godha miilla keessa sochoosaa na duukaa lama teessan teessaati luka miilla keessa sochoosaa mataa soqame taakoofi labasee laboota sochoosaa miilla keessan calluma jedhaati amma abiddi qulqulluun nu gidduutti xaaxa'uu hin jalqaba abiddi qulqulluun iddootti jirtu irratti sirratti hojii jalqaba mana kee irratti jireenya kee irratti hojii jalqaba nagaan bade hin deebi'a abjuun bade hin deebi'a hin bayina gaatannoo kadhanna yoo keessummaan keenya dhufe yoo dhufe humna dhiiga Yesus Kiristoosin ila sammuun kee bilisa ba'aa jira hiikamaa jira gaa'illi kee hiikamaa jira abjuun kee hiikamaa jira hiikamaa jirta waan si qabeerraa si hiikaa jira abuurra baaqoo si hiikaa jira ati har'a galgala kana baga gammadde yeroo kana baga gammadde waaqayyo gooftaan si hiikaa jira nama si hiikaa jira suma dadhabee jiru suma abdii kuttatee jiru kana waaqayyo gooftaan hiikama sirratti godhaa jira laasoo koomarraa kiyaamaa halleluuyaa haa jedhe raba kee ila afaan kee irratti waaqayyo jecha aboo qabu tokko kaa arraba kee irra jedhiti amantiidhaan arraba kee kana gadi baaseetti ila dhugaan siin jedha na duraa ka yoo jette si duraa ka narraa ka yoo jette sirraa ka an fayyira yoo jette hin fayyita ani eebbifame yeroo jette in eebbifamta ani waaqayyo har'aa kaasee nama haaraa na godhe yeroo jette nama haaraa si godha bira keetu dhukkubsa ta'oote abaluun fayyiteetta yoo jette amma waaqayyo kana godha waaqayyo kannaan jedha ila bal'isi karadha abbaa manaa keetu waa keessi jira yoo ta'e abbaa manaa kee irratti sagalee kee baafte amma waaqayyo abbaa manaa kee hiika abbaa manaa keetti balballi cufaa yoo ta'e abbaa manaa keetti balbala bana sirratti cufame yoo ta'e sirraa bad egaa maal goota waaqayyo jennaan waaqayyo namoota na amanan jecha kana jecha waan kana hojjechuu danda'u arraba isaaniirra kaa isaaniin bon dubbatu isaaniin bon hiikamu isaaniin dubbatu jireenyi isaanii maatiin isaanii gola isaanii lafa rakkinni dhimmi isaanii qabamee jiru dhimma isaanii hiikanaan jedha gooftaan irraa taatoo eessa galanni isiniif haa ta'u ila galeera karaarra deema yoo na kosinaa keessa deema yoo na maalan nyaadda maalan nu galaa ta'edha hinamuu machiisa lakkas deebisa moo keessa qabi waaqayyotu jecha sii fideera haleluuyaa gaarii tokko sii fidee dhufe hala sola kaamaraatoo lassake anamaan jiikama kanuma waaqayyotu akka nama qoricha liqimsu waa liqimsiisa jecha cimaa tokko arraba namaarra kaa isaan fayyita Sirraaccituu didi har'a galgalaa kaasee sirraacita abjuun sirraacituu didi sirraacita waan waaqayyo arraba keerra waan kaa'u jecha wayi arraba namaarra waan kaa'u waaqayyo gooftaanii milikkita dhugaan siin jedha milikkita nam tokko dubbadhu siin hin jedhu nam tokko dhugaan siin hin jedha namni afaan haaraa argatu illee nu guddii jira har'a galgala dhugaan siin jedha amani lakki amani ila lo soka ama sokoma ki amara jonko sokome nana no tokoma mama jolara to takia kopeta inkopom ila nama inkopom ne nama aman ni naman ne fintain nama nagaw nama amanu garwato wanti gon yodu kuma waaqayyo na fana jirate ila doguma sini o ergato ko dubbe ngara ketere be koppa mana Shau leliso. Nagama. Rakabat. Rakabat ka shau Devi nama bayo waaqayyo muti rakasi to keti muti nagama yeye kan sidemu duatu si marse jira sin wan si ajjesu daf jedatu jira yeroo kama battu waan si kutuudhaaf jedhutu jira du'atu si marsee jira kan si dhibu keessaa boolla si qotamee jiru tokkotu jira qaa jara nan baasanaan jedha gooftaan viidiyootti akkas gori dhimma keeti gaasii nyaata yoo didde viidiyootti gori shawu inna gaama sitti dhagaamaa jira inna gaama diinatu boolla si qotee jira boolla keessa si buusa siin jedha hin danda'a jaran hin danda'u maqaa danda'u
Sidandare boletti ko amma Danda'u maqaa Danda'u maqaa Yesuusiin. maqaa ishee Yesuusi. Oi tokko. Maqaa ishee Yesuusi. Ameen. Maqaa ishee Yesuusi. Ameen. Pame cal jira tokkichi qophaasi isa sanaaf qopheessa. Isa sanaaf isa nama dubbadheef qopheessa. Arraba keessan bantu arrabuma keessan irratti waatu cofa bishaan fakkaata garuu abidda wantichi. Abidda bu'aa kaasuu danda'a abidda gaara kaasuu danda'a. Qofa amanuu danda'a. Raasee kaamoota. Haleluuyaa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hafuurri du'aa kun. Hafuurri du'aa kun. Maqaa Yesuusiin. Hafuurri du'aa kun. Maqaa Yesuusiin. Hafuurri du'aa kun. Maqaa Yesuusiin. Kenne shawu cabeera jedhe. Maqaa Yesuusiin cabeera. Ammayyii dabaleetee jedhe cabeera jedhe. Cabeera maqaa Kan Yesuusiin. si dhibu waan darbee abjuu keetiin illee waan si jeequtu jira. Mitiire. Yaa Iyyeen dhugaadha. maal siin jedha minutti maal siin jedha maal fa'aa argita istee tokko dafika. Ani abjuun kaleessa galgalaa arge tokko namoota baay'ee tokko wajjin namni biqiltuu baarzaafii wayii dallaatti marfamee kan jiru dhaabaa bula. Ijoollee baay'ee wajjin dhaabaa bula. Ijoolleen kun daa'ima tokko immoo kan adaadaa kiyyaatti isa bichaan qofan beeka. Baay'ee dhaabjichi isaas dheeradha. Isa dhiisi si ajjeesuu wanta barbaadu waan akka du'aa wayii waan yerootti argitutu jira. Du'a namoota baay'ee du'a haadha koo kan duutee jirtuu fi obboleessa fifaa wajjin argaa bula. Isa argitaa bultaa harka kee yoo ol kaaftee amma sirraa ba'a. Waaqayyoon sirraa addaan baasuu barbaada. Garuu yoo naman ta'e torban lamaan kana keessatti si ajjeesuu barbaaddi. Nama du'e wajjin nama du'e argaa bulta waan ta'eef. Olkaasi harka kee ol kaasi sirraa addaan bahu waa tokkicha isheedhaaf amma shawuu ajjeesuu kan barbaadu torban lama duwwaatu hafe kan jettu. Balbala du'aa kan itti agarsiisu. Iyyi bayi maqaa Yesuusiin irraa dafi qoy taragaaggaasiif qoy sin taragaaggaa. Iyyi bayi maqaa Yesuusiin dafi dafi isaan gadhiisitu iyyi bayi. Iyyi bayi siin jedhe maqaa Yesuus Kiristoos ila akkamittan gadhiisa anoo torban lamatti ajjeesuudhaaf anoo du'atti agarsiisa. Anoo nan ajjeesa jedhee kani jedha. Na harkaa baanu anoo nama taati jedha. Amman gadhiista ka jaalatte gadhiista dafi yeroon qabu iyyiti bayi irraa maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Iyyi bayi irraa maqaa Yesuusiin. Ila waraanuu jalqabeera laphee sodaachisuu jalqabeera jedhan. Ila akkamittiin jedha. Hin danda'u. Dafi abidda. Sabni as keessa jiru kun abidda. Ila abiddatu irratti bu'aa jira jedhan. Bu'aa. Waraana. Qoy. Jal jedha qo'a galgala waraantu sin immoo. Amma afuurri hamaan ati hattuu leeba diingatan hatee deema jetta kakuu qabdi isayyuu diingat kakuu qabdi jedhama isayyuu kakuu qabdi jedhama afuura hamaat kakuu qabdi kakuu qabdi dafi gadhisi deema diingatan hata'e diingata nama hatee beekuun qaba jedha diingata nama hatee beekuun qaba jedha diingata nama hatee beekuun qaba jedha. Amma dafi gadhisi deem. Afuura kuti maqaa Yesuusiin godhita afuura keessa afuuraan bayi. Bayi keessa deem. Deem afuuraan bayi. Laphee kee bani harka kee kaasi annan darba siyaa nyaatu kana jaalatte si ganna. Gaafa si kadhatte laphee kee banteen kadhattu taanaan maal si godha si nyaata boolla galta kaasi godhi bayi keessa maqaa Yesuus Kiristoosiin keessa dabi bayi sagalee dhageessise bayi rommisiisan siin jedhan hin rommisiisin sagaleetti gadi bayi keessa maqaa Yesuusiin bayi keessa. Baikis. Yesus Kristus namicha Naazreeti. Waaqayyo gidduu galeera cabeera afurri du'aa kun
Sidibu ila namu masimbettan namu ila daggefare malikata sifatau si lakata sifatau hankelle cabera shawwai lalliso nagama nagama nama dingata du'etu jira kan sidibu kana dur nama dingata hatan yen dhugaadha abbaa kooti waaqayyo amma kaasee balbala du'aa kana sirraa cufeera jedha jabaadhu kadhu induutu waaqayyo du'aaf sin kennu siinis dingata karaa sanarra si hatu barbaada waaqayyo gooftaan cufeera jedha mee warri amantan jecha waaqayyo dubbatu kan waaqayyo arraba korra waaqa jecha naaka akka jedhu macaafni qulqulluun ila ati arraba isaatti arraba Ermiyaasitti dhaqeetu abidda buuseedha ani mucaadha jennaan dubbachuu akka ni danda'u raajii ta'uu akka ni danda'u ani mucaadha hin jedhin dhaqeetti buuse gaafa inni itti buuseeti arrabni nama sana battala sanatti geeddarame jedha macaafni tigala amma kallattii nama kanatti arrabni keessa nama arrabsu toon ta'an arraba keetu dhimma baasa arraba kee isa sobo toon ta'an arraba keetu dhimma baasu jalqaba siin ta'ee arraba keetiin ta'ee abbaa kee maatii kee haadha kee fayyisa nama baay'ee damee yaafate wanti nuyi amma hojjennu kun nama baay'ee gargaara nama baay'ee irratti illee dubbatanii ofii keessan irratti dhugaan siin jedha እግዚአብሔር ምስክሬ ነው nama baay'ee naan jedha gooftaan namoota baay'ee irratti waan kana fida humna koo fida akka ila gamma dadhabdanii jirtan humna argattanii nama haaraa taatanii si baatu arraba kee afaan kee bani amantiidhaan namanne taanaan hin baniin arraba kee si dida namanne taanaan dhugaan siin jedha afaan kee si dida yeroo tokko waaqayyo kanatti kadhadhu naan jedheetu biyya tokkotti ton kadhadhu afaan isaanii haa banani warri amananii afaan isaanii keessan dubbii kaa'aa naan jedhe waaqayyo hidhee hafe gurbaan tokko akkootti maaliif jennaan hin qoosa naan jedhe hidhee eenyu walitti haa deebisure ganaa sagantaa finnee fidan irraa turu hin jedheen dhugaan siin jedhaam irraa turu takkaa turu haa argu hin jedheen hin qoosina dubbii hafuura qulqulluuti gadeedha waan ta'eedhaaf hidhee gafanne intinaa hidhuti afaan sagana kadhannee immoo waaqayyo naarara kadhannee fi deebinee fiikameef kanaaf hin qoosina yoo isin gaafa amantii duwwaadhaan banaa gaafa amantiidhaan bantan garuu arrabuma keessan kanarratti waatu dhufu humna wayiitu dhufu arrabuma gagaa kana keessatti waan ta'e isin dhufu waan ta'e nama tokko jedhi isiniin jedha akkas milikkata akkasiitu ta'a maaliif waaqayyo amma arraba keessan diba battala kanatti hojii hojjeta haadha keessantu dhukkuba yoo ta'e haadha ko fayyiteetta jettuun isaan booddee balbala keessantu cufaa yoo ta'e balbala ko bananteetta jettuun gaa'ela keessantu nagaan qabu yoo ta'e gaa'ela keessantu eebbistu waanuma isin ta'uun irra qaba jettanii irratti dubbattu waatu isin jalaa bari yoo ta'e deebi yoo jettan hin deebi'a kun immoo eenyu irratti ta'a yoo jettan isinuma afaan keessan irra waaqayyo aboo wayii fida dibata wayii fida waaqayyo itti ilaaltu dhuftanii dhugaa baatu akka obboleettii silaa kan dhuftanii dhugaa baatu nama meeqanaan jennaan hin dubbatu warri dhuguma amanan isaaniif hin ta'a isaan irratti ta'anaan jedhe gooftaan lama sadii eenyu irratti haa ta'u arraba kee gadi baasii afaan kee bani ela waaqayyo je arraba kee irra abidda kaa isaan booddee yeroo deebisaa jedhu abidda jettanii deeffattu arraba keessan kan nama isin wanta nama dhukkube irratti dubbattu asirratti dubbattu namoonni baay'een keessan afaan haaraa argattu nama tokko lama sadii immoo akkas godha afaan isaanii hiikama arraba isaaniitti hiikama waaqayyo kanan godha naan jedheera ameen jettuudha haleluuyaa lokoso ninja kosida komenana kota fi kamarasea bani arraba ke bas innati jette kun amma afaan isaanii hagalu abiddi kun arraba isaanii irraa dhufu waaqayyo warri amanan kun hinta arraba isaaniitti dibam arraba isaanii irra dhaboo kaa waan barbaadan irratti yoo dubbatan akka ka'uu danda'u hojjetamuu danda'uuf jette miti amma yeroo kana jecha kan arraba isaanii irra akka geessu jechi isaan dubbatan erga barrii bana ta'e erga nama fayyisa ta'e erga eebba qabatee jira ta'e erga maatii isaan irratti dubbatanii ta'a ta'e maqaa Yesuus Kiristoosiin arraba kan abiddaan lisaanaan jecha akka billaatti maqaa Yesuus Kiristoosiin dibeera maqaa Yesuus Kiristoosiin adibamu. Ay aman. Basi arraba ke basi.
Bas. Hallelujah. Abidda. Abidda tun ila arraba nam tokko irra abiddi bu'eera. Kompitili dhibbatti geeddaramen arraba namaatu akka abiddatti geeddaraman itti mul'ata. Keessuma arraba obboleettii tokkotu akka abiddaa ta'ee jira. Waaqayyo gooftaan ila natti mul'ataa jira. Ammayyuu argaan jira. Amani amantiin gowwummaadhuma. Hojjase kota koso. La cosa che amana toko mena masya. Ila. Indebisin arraba keessana. Indebisin. Waa fuudhee deebi'an deebisin. Irra sii kaa Yesus. Irra sii kaa Yesus. Ijaasin baatu kanaan boodee jabaata malee. Raakaaso kaa. Lato soko makke abbaa soko mania. Kan sinnibu arraba keessanillee afaanuma isaanii cufatanillee nama gochisiisu qaba Waaqayyo. Afaanuma isaanii keessa mul'atu kan hin sodaatina. Namni lama baay'ee sodaataa jirtu hin sodaatina. Waaqayyo hojjechuun malee sin balleessina jeesuu miti hin sodaatina. Hin sodaatina. Lakkoofsa koma. Gaafa ati arraba kee ol deebistu kaate waatu si keessa waan galuuf. Arraba kee gaafa ol deebisu tokko arrabni kee qullaa. Lammataa dhimma baasa arrabichoota kanaaf. Botaase kamoota. Waanuma dhimma baase tokkoti. Dhimmo waan hin baafne tokkoti hin haasoftu. Haleluuyaa. Deedaa tokko miinaan kibaki abootamaas. Yaa tokko se kamila rato keemaaraate abaaraate. Tokko lama sadii yoo amanteetta ta'e abidda jedhi darraba keessa noo deebisi. Jedhi cofii kaayikaa cofii makaa cal jedhi darbaan kee walitti cofi calluma jedhi cofi akka harka keetiin cofi arrama kee cofi calluma jedhi cofi dhaggeeffadha sinuma calluma jedha dhaggeeffadha warra manan irratti wanta ta'u. Ela callumadha qabee calluma jedha afaan kee. Innuma dida qabee calluma jedhi afaan kee qabe innuma dida. Ela kunoo jalqabee lala ela gargaara warri wal bukkeefaa jirtan gargaara loosee kaamaatiya ila qabi isheen garaartuma bukkee jirtu qabi qaba arraba keessan gad isheen amma seen irratti ta'utti eeyyee ilan jalqabe Yesus ila baan kun jalqabe in jalqabe Yesus ilan jalqabe Hallelujah. Ela milikin kun nama torbarati jalqabeera. Nama torbarati jalqabeera milikin kun. Jalqabeera. Maalan dubbadha jette miti. Maalan dubbadhu nabe jette miti. Waaqayyotu galataan afaan si saaqaqa. Waaqayyotu galataan si hiikata. Waan dubbadhu nabduga. Waan deebistuun nabdu. Ammaan booddee waan deebistuun nabdu dhugaan siin jedha. Rokkaasika. Inni iyyisiisa nama baay'ee dhugaan siin hin jedhe inni iyyisiisa. Amma san ol qaburra qabanitti keessa isaanii dhukko nyaataa jira biddatu keessa isaanii deeme. Raasekoo tokko makiya. Amma santi dhumti qabi jedhee hin gadhiisin afaan kee qabi qabeessima qabi abiddaan jedhe dinaa qabi ilma jedhe qabi keessa keetii nyaata inni yoola keessa keetii nyaata dhuggaan sii qabi raase kaamoota Adaraa keessan ela hin miidhamtu waan ta'eef namoonni milikinni kun isin irratti ta'e muuzuumiirraa mutiirraa kaafadha mutiirraa namoonni milikinni kun isin irratti ta'e jirtu nama torbaa oltu jirtu kaafadha kadhagaamuuf kaafadha mutiirraa kaafadha namoonni kun leekaaseeta. Irraa kaasa muutiirraa namoonni milikinni kun isin irratti ta'e irraa kaasa
Irraa kaasee la waaqayyo illee namarratti taa'e dhugaan siin jedhama. Eeyyee akkuma siin jedha irraa kaasee nuti irraa. Siin jedha. Eeyyee dhugaan siin jedha dhugaan siin jedha. Nama si godha dhugaan siin jedha wanti kun. Nama baay'ee nama godha narra dhufe. Siin jedha nama taata karaatti naftu karaatti nafu kakuugeetu karaatti nafu. Ittuufi la sokona nata mosia. Erga isin diddani mana na boomaga. Inni keessa kee jiru akka abiddaatti amma boqonnaa si dhowwee si keessa boba'aa jalqabu humna dhiiga Yesuusi. Harkuu keessa keeti maqaa Yesuus Kiristoosiin boba'ee haabo. Boba'ee haabo maqaa Yesuus Kiristoosiin. Latato soko malato. Kalian nama sadi ergama waaqayyo tu galee jira lamma. Gansiin jedha ergaa nama sadi namoota sodaatan. Ergama milikkita namoonni lama moo iji isaanii banamee ergama moo idu argu amma. Gansiin jedha rakkasoo tokko marakyaa. Ergama waaqayyo mana kee keessa galeera. Yata soko malato komaratia. La soko mi kamaratio kamaratia. Yes. Gansinger. La soko makita to soko marata. Nakafata nama baay'ee milikin kun ta'eera nama baay'ee irratti dhugaan siin jedha rakkiyaasoo iya tokko soko meekama latosoo abidda kan dubbatamaa jiru abidda haasamaa jiru abidda mabaasa abidda warra hidhamanii ka abidda na jijjiira abidda abana abidda asena abdala kenna abidda wala tasa makagidda abidda rasekote kebalata Gatatso toko namo kamela dosa de kama eye eye Yesimat Soma yesimat Simat ye la kaso komara kamarato Soma yesimat malo Yemigarmen la kaso kom levarata Yemigarmen senatu get garame jaran Migarmen jana matu mana majira la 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 Migarmen Kamarato kamaratia Abid aku bukti cerita itu wal gargara rakaso koma kiama iya doso koma larati kamo argata jira kana ma yeddu haqayyot afuru kulkulutu nama yeddu argata jira iya jakaso ko prokama ikase ko ratiaba ya Barri amma si maccuuddan irra kattu irra keessan keessa galgala dhugaan sin hin jira. Afurri qulqulluun dhufee nama sadi gargaaraa jira. Namoonni sadan kun garuu sinii galaa waan hin jirre mormaa jirtu. Dhimma keetan dhimma irraa hin qabu. Galgala irriba kee keessa akka sin hin yisiifne abbooma afurri qulqulluutiin. Simat Simat tu boy chatofa. Simat tu maka kia tu get daraba.
Amin. Demado rakaso komadama. Vet. Kayo kanong namago daga. Ye. Mati temasin simanne. Sidi mo kan sa tayo nande salam. Amma kan sidi mo hindi derga tete sumuchatu simba chunda no kan sidi mo. Ye. Sumuchu to bachunda no la fan tegen kan. Kami no bisu ger ele jel kamera to. Jel kamera kan sidi mo. Jal kamera ga har mo hojjeta wa kayo to raka seko nana. Yes. Amma yerun kana furo kulkulu tinjaran. Ila jel kama ilala ila politiko kwani ko rajur ilala jatu nazare kaba kanela kuma sijera geye haleluya. Rasa kamu kamaradia bukan nangkin lo famela bukan nangkin lo ela boleh tinggal ni sumi bukke jurtu suni sensu rabe di gargar wo itu kabel jira ergama wa kayu to kabel jira fitti kabi haleluya gargar ya politik gargar Incufin video, o boletio. Video incufin. Incufin, ya. Gargar, politikan. Gargar, kali jadi gargara. Aku mau buka jerdan. Indaum sini nun argat ada bela. Nishala du bekun sini nun sini argat. Kadi jabe sit. Ovitti kami oviran ni finiti. Incufin video. Ya toko soko malaki amara. Ovitti kami. Dia siti la sekona maradia. In Jesus' name. Kama bidetu kama tejera. Kama bidu matu kama tejera kan nama di bukezo. Ovitti kama ovirran ni bina. Akka sitti darbu yo barbad. Akka dimme ke hi kamu yo barbad te yo fitti kab. Afura kulkul. Gig afura kulkul. Jete la. Ela kabida to gara ke sagale jaran. Meme warri si akkasin irratti amantan milik kita amma jarri kun iyyuu hanga warri akkasin irratti warri amantan meme warri amantan warri narratti akkasin irratti amantan amma cal jedhaati ofirratti dubbadha obboleettii sana qaba amma irraa galutti waan cimaatu ishee qabee jira obboleettii sana warri qabdanii qaba hin gadhiisina. Yaa qaba akka nama lubbuun keessaa ba'u godha. Guyyaa isheetti waaqayyo ishee yaadate. Ila akkas jedha warri akkasin irratti ta'e amantan. Warri maatiin sin jalaa dhukku abaluun naa fayyiteetti warri isinitti cufame narraa banameera waanuma akkasinii ta'u barbaadan ofirratti dubbadha raaja
Jedha ofirratti dubbadhaa. Maatiin koo hiikameera maqaa Yesuus. Ofirratti dubbadhaa. Manni koo hiikameera. Hiikameera maqaa Yesuus. Hiikameera. Nagaan koo hiikameera. Abjuun koo hiikameera jedha ofirratti dubbadhaa. Dubbadhaa ofirratti. Ofirratti dubbadhaa. Maatii koof nagaan ta'eera. Jedha dubbadhaa raajaa. Ameen. Ameen. Raajaa Waaqayyotu jechaan jira. Akkuma arraba keessatti irratti waa godheera Waaqayyotu milikitu. Jedhi amman hojjeta amman hojjeta. Jedhi amman hojjeta. Ameen. Yoo ammante immoo bara baraan sirratti hafu. Ameen. Ameen. Wanti kun amma garuu nama dhala hin hojjeta wanta kanatu hojjeta kanaaf fedheen. Ameen. Ameen. Dubbadhu lakki ofirratti isaan ishii kadhadhurra caala wanti kun. Isaan ishii kadhadhurra sanamni ishii kadhadhurra caala. Ameen. Otoo arraba keerra jiru wanta kana fayyadami wanta barbaadde sana. Ameen. Maaltu sii ta'e? Amma maaltu sii ta'e? Amma Waaqayyo arraba keetiin ta'e maal sii godhee jira? Maal dhugaa baata? Maal dhugaa baata? Maal sii godhe? Eenyuun sii fayyise? Maal sii hiike? Hafuurri dhufe kun humni sirra dhufe kun maal godhe? Jesus! Abet hafuura qulqulluu. Abet. Hafuura qulqulluu. Indeed des ilaali. Akkam namatti tolaa jiran. Shi'a sadi akkas jedha. Narratti ta'eera jedha. Jedhammayyu. Narratti ta'eera. Maqaa Yesuus. Kan sinni bu hamma dhattanii raftanitti namoonni isin irraan galle jira. Kottaatti dhugaa ba'a hamma dhattanii raftanitti namoonni isin irraan galle isin hin gadhiisne jirtu ittuma fufaati dubbadha. Waaqayyo gooftaan nama baay'ee farraba ta'a, nama baay'ee gargaara, nama yaa ela kuno nafeka inafe ela argitani ela kan sinnimu ela amma nama saditti darba la forumti kolfaan kun iyyuu nama saditti darba. Waaqayyo naman kofalchiisuun qabanaan jedheera sila iyyuu natti dubbataa ture. Indarba dhugaan siin jedha indarba. Hamma of qabuu dadhabdanitti ammas namoonni kun afuruma kanatu darba. Haadha Yesuus. Kristus mewakili. Booddee si rakkisa waan ta'eef warri mootii irra godhatanii jirtan kun mootii irraa kaafadha warri sin jalqabe. Warri sin jalqabe mootii irraa kaafadha wantichi cimaadha.
Ye dhugaa ganaadha. Bata. Ada Yesus. Dhugaan siin jedha kanuma keessa nama baay'eetu fayyaa jira. Mayato soko marakre valato baba. Yes. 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 Tavu mama yutavu. Dhugaan sinin jedha nama baay'ee dhugaa baatee baay'ee qabna torban kan. Dhugaa baatee qabna. Kolfa kanaan dhugaa baatee hedduu qabna amma. Amma din kolfita miti nama baay'een kiisaa jira naan jedha. Nama baay'ee namoota gaddan namoota miidhaman kiisaa jira jedha. Amen. Amen. Yes, isin. Amin Abbaye. Ihati na Yesus. እግዚአብሔር ምስክሬ ነው። Amen. Taamir no. Dhukkuba duwwaa nama 11 fayyisaa jira naan jedha Hafuurri Qulqulluun. Ila kanuma keessa nama 11 dhukkuba irra duwwaa. Amen. Amin Abbaye. Obboleettiin tokko motuma Hafuurri kun darbaa jiru dhala dhabdee har'aa kaatee dhala argatti maasan isheen banaa jira naan jedha Hafuurri Qulqulluun. Amen. Kolfuma kana. Amen. Kolfuma kana. Incitu kan sini bu, dhugaadha incitu minnoon citu, xinnoon tura gana ammayyuun tura. Kau Yesus tingkadar. Intura, innon tura. Dhaabbatu. Kana nama 8 irratti taa'ame kennu kun nama 8 naan jedha Hafuurri Qulqulluun. Booddee namarraa si kaasu waan hin qabneef mootii irraa kaafadhu yoo sirra ture rakkisaadha. Nama 8 naan jedha gooftaan. Elaaga. Jalqabe. Namarraa si kaasu hin qabdu irraa kaafadhu irra si jalqabaa jira la. Argaan jira. Yes. Yes. Irraa kaafadhu obboleettiin si rakkachaa jirtu kun lakki osi keessaa haa ba'u. Wanti kun si rakkisa booddee namni irraa si kaasu hin qabu lafaan si dha'a. Hafuura Qulqulluu. Hojjedhu kan keetu jette galgalli kun kan kooti jette. Kan kooti jette. Kan kooti jette Hafuura Qulqulluu.
Rakkina jiru. Waaqayyoof galata galchaa. Ammayyuu nama sadirraa hin galu. Erguma sagantaan xumurame irraa hin galu. Torban dhuftanii dhugaa baatu isinii. Isin irraa hin galu. Amin.